Jira kaa kunoo jazaan ka gaafate waan Afgaanistaaniin godhan yaadata seenaani gaafa addunyaa bulchaa turte sana Raashiyaani biyyi isiin bulchitu gaafas biyya 25 keessa irra hiyyeettiin ammoo Afgaanistaaniin falmachuudhaaf kaate kaa gabrummaan jabaannaani maaltu jabaata jettaniiti yoo jiraate imaanni. Waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaati as taateen kun achiin Sooveetii wajjin waraana jalqabanii warri Sooveet Raashiyaan humna cimaa qabanii akka addunyaa yeroo saniitti waraanni gamtoomanii Sooveet reedarme jechuun beekama waraanni isaanii kanaaf Afgaanistaanii ilaalanii tuffatanii guyyaa 3 keessatti irraa baana jedhanii bara 1879 waraana jalqabanii Afgaanistaanii wajjin lola itti fufanii lola guyyaa muraasa keessa finna jedhan duraanii 1979 ka itti jalqabanii 1989 ka isaan xumuranii amata 10 guutuu erga wal waraananii waan biraafis hin agabroonfachuuf humnaanii humna namaaf qabeenyaa hedduutti kasaaranii Afgaanistaaniin lolaan to'achuu dadhabnaanii mootummaa addunyaa guutuu ta'uu wajjin isaanii furdatanii firee silaa waa naman qurxatanii qal'atanii firee silaa waa nama nanqatanii warra Afgaanistaan Sooveetiin booda injifannaanii. Jaarri Sooveet dubbii kana ol baasuu qaanfannaanii biyyi isaan gabromsan laaftuun Afgaanistaaniin Sooveetiin injifatte jechuu dubbachuu saalfatanii dhugaan kaleentiitti afaan illee qabnaanii fuuldura addunyaatitti kan isaan wal waraananii battaluma sanitti harkaa baate biyyi 25 warri Sooveet boodarraa akkasitti kufnaanii bilisummaa argatte gaafas Afgaanistaaniin boqannaa biraa jalqabde ammallee addunyaanii warri itti aanee dhufe mirga jecha afaaniin jarri erga kunuunsu sun irraa yaasee ilkaanii boodarra itti tare jarris Afgaanistaanii boombii sanyii nama balleessu irratti gadhiisanii lubbuu miliyoona lakkaa'amu al tokkotti talaakanii haga har'aatti nama qaama hir'uuttu dhalata biyya sanii qilleensi jijjiiramee summiidhaan argananii oksijiinii faalamee sababa boombii sanii akkam biqilli godhe sanyiin dhala Afgaanistaanii. Laamshoo baay'atu har'a ilmaan isaan dhalanii vaayirasii kana ture kaleessa yoo beeytanii zulmii haga dhageettu gartanii dhageettanii Bagdaadiin biyya Imaamu Ahmad Iraaqii maal godhanii biyyuma Islaamaa irratti xiyyeeffannaan isaanii achitti sanyii namaa summiin barbadeessanii addunyaarraa mancaasan lubbuu miliyeenaanii hin dagatu kaayoomu ni yaadata seenaanii laamshoo ta'anii dhalatu ijoolleen biyya sanii akkuma ijoollee har'a biyya Afgaanistaanii tokko daa'ima duudaa mana yaalaa finnaanii gaazexanyaan biyya keenyaa tokko biyya isaanii dhaynaanii maalirraa akkana ta'e jedhe abbaa gaafannaanii itti mi'achi jedhe lammii Iraaqii inni ilmaan nurraa dhalatu laamshoo irra baay'inni summii nu gadhiisanii kanaaf ammoo sababni yoo qabeenya qabaate haga tokko yaala namni anammoo mana gurguradhee fide jedheetti himnaanii namtichi waan ta'u dhabee ija guute imimmaanii intarvii godhanii fi gadhiisan miidiyaanii uba qabdu sila isin akkana turte addunyaani makhluuqa zulmiidhaanii dachee yaabbate duyda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Mee xiqqoo achi dhahu haga Sooriyaa gahuu daamaa kiyya yaabbadhe Falastiin keessa bahu biyya dhiini mujaahidaa dachee maraa urgaahu biyya umrii guutuu namni dargaggummaadhaan taa'u maanguddoo mataa arri achitti hin gartu saa'u warra jannataa fakkaata khalqiin achirra yaa'u uummata dardara umriin isaanii wal qixxaahu ani hin garre jaranaa uummata akkas qabsaa'u ilmaan isaanii guddatee ganna dullummaan gahu rasaasa Israa'eliin addunyaa irraa ka'u kaleessa itti galtee hadha abbaa biyyaa ta'uun argaa jirtarree har'a ibidda achiin bahu ibiddi Israa'el fi ijoollee Falastiin malee hin bobahu lagni Israa'el dhiiga ijoollee Falastiin malee yaa'u zaalima taanaan akkasitti xinnaanoon gahu dhugaan gaaf tokko galagalgalli isaa yoo gahu gaafa aduun bilisummaa gara dacheetti bahu gaarreen dachee hunda irraa gara dacheettan ga'u hangaasuu bilisummaa ka addunyaa naannahu barii barraaqa gaafasii kan mujaahida ta'u nagarsiis yaa Allahu yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa yaa ijoollee Falastiin shabaaba dargaggeessa Rabbiin naaf haa taasisu du'a tiyya isin keessa. Kana caalaa isin bira turuuf yerootu na daangessa, amma gara Sooriyaatti ofirraa na geegessa. Irra turtarree qabsoo itti beeytan kaleessa, isiniif haarawaa miti addunyaa hunda keessa. Mee amma karaa kamtu Sooriyaatti na geessa? Waa'ee Sooriyaa kana akkam jedhee barreessa? Sagalee nuunan gahu maal jedhee sagaleessa? Dubbachuudha ol ta'e arraba koo madeessa. Hujii harka salphinnaa kamimne baana keessa? Lafeen ilmaan Sooriyaa bakki dhabamteessa facaate akka callee addunyaa hunda keessa, barbadaatti naqanii lafarraa barbadeessan. Jalaan waraana taankiin, gubbaan bombeetti roobsan, biyyuma isaanii irratti akkas isaan gabroomsan. Lafee ilmaan isaanii akka gaazaa bobeessan, kan biyya irraa baqatee imimmaan dhangalaasa. Inaa achitti gatee meeqa dhufe qaamasa, kaan lukarraa jiranii, kaawwan ammoo harkasa. Gaafni harkaa lukasan isaan galchan ni dhufa guyyaan jazaa, Rabbi kafala taree miskiinni qabeenya isaa. Kaleessa waadaa galii dubbisaa keeyyatasaa, Rabbiin waa namaa miti ni guuta beellamasaa. Meeshaa masaan addunyaan guban san qabee harkaa dhaamsa, teeknooloojiin jaraa kun baduu nutti miira ergamaansaa. Dhufuusaallee nutti mi'e hayyuun har'aaf kaleessaa, meeshaan tokkon dalagu aakiru zamaan keessa. Rabbiin addunyaa kana gara boodaa deebisaa, mee har'a fakkeenyarraa waan tokko sinii kaasa. Dhibeen har'a dhufe kun irra caalaa miidhaansa biyyoota gurguddatan irratti baay'ee ulfaate dhiibbaansa. Hayyoota fixaa jira dhukkubni kun mataansa, doktoroota meeqaa tan fixe har'a addunyaa keessa. Beekaa tokko dhabuunuu kasaaraa meeqa geessa? Mee gama ikoonomiitiin haaseenni ilaallu keessa. Ikoonomii addunyaa dhibbeen taadhaan gaccabsaa, warra qabeenyaan guddatee samiirra guluftu fardoonsaa. Waggaa 100n duratti guddatan akka dansa, guyyaa 100 sun gahin gaafachiise gargaarsa. Nama Rabbitti amaneef kun mu'jizaa mataansaa, laalaa gara boodaatti addunyaa maalittaansa. Jabeenya ilma namaati haganuma quwwaansa, qabeenya ilma namaati haganuma quwwaansa. Na jalaa uwwaa tartuu yaa jarana kuwwaamsa, warri addunyaa tana guddoo seetan kaleessa. Isinin sodaachisin, zeeroo iccitiin isaa womaan jiran ilaala, baatirii itti ibsa. Imaana keessan cimsaa, ol ka'aa lafaa duydaan, bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi, yaa mootii duraa booda, bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi, yaa mootii duraa booda, bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa rasuulli Rabbii addunyaa bulchan sanii waggaa 23 bara hooggansa isaanii dippiloomaasii waraanaan hooggananii walitti gaffuun aree lafa jira seenaanii. Lubbuu namaa yoo fixe inni miliyoonaan shororkeessanuun jette har'a kunu addunyaanii. Maalirra dhaabbataniiti? Maaltu jira ragaanii? Dubbiin tun eenyuun fakkaatti sila har'a la'allaanii? Eenyuun jedhamuu qaba jechi kun faallaasani? Gaafa rasuulli aangoo irra jiran namni dhume waraanaani walii galatti nama 735, waggaa 23 ta'uu wajjin kan isaan hooggananii, kaafira muslima irraa gara lamaanii. Mootummaa addunyaa guutuu ta'uu wajjin isaanii akkana biyya bulchaa hooggansi bilchaataanii. Addunyaa guutuu dhiisaa biyyuma takka yoo laaltanii, qaroomaarraa kana walii yoo madaaltanii, wama biyya keenya keessa ta'e si yaadachiisaanii. Eeltiraa fi Itiyoophiyaa gidduutti namni dhume waraanaanii nama 70,000 ol akka jedhu seenaanii. 770,000 wal bira yoo laaltanii, akka addunyaa guutuutti ammoo yoo madaaltanii, miliyoona 100n lakkaa'ama lubbuun isaan hobbaasanii. Mee dhugama dubbadhaa, eenyu shororkeessaanii? Eenyu hayyuun siyaasaa biyya bulche obsaanii? Kan ammoo lafa kaayuu dandeenya ragaadhaanii, lola addunyaa tokkoffaa keessatti namni dhume waraanaanii miliyoona 40 akka jedhu seenaanii. Lola addunyaa lammaffaa keessatti dachaasanii nama miliyoona 70 haga miliyoona 85 waggaa 4 keessatti lafa barbadeessanii. Kunis sababni ta'een sochii Naazii Jarmanii amantii babal'ifachuudhaaf addunyaa irratti humnaanii qabeenya namaa saamuuf ammallee gama kaaniin abbootiin irree Awurooppaa ka'an wal gurmeessanii. Beeytan bara kudhanii jala turte addunyaanii, colonial rivalries of European powers jechuudhaani. Humnaan nama gabroomsuu irra wal dorgomanii biyyoonni torban Awurooppaa koloniin beekamanii. Ingilizii, Faransaa, Beeljiyeemiif Jarmanii, Ispeenii fi Poorchugaal ammallee Xaaliyaaniin. Bara Liibiyaan lolan bara Umar Muktaar sanii leenca gammoojjii saniis gaafa san ajjeesanii. Ingiliz adda dureen Birtish jedhamuudhaani the sun never sets on the British Empire jedhama bara isaanii. Aduun hin dhiitu jedhama on the British colony jechuun bahaa dhihatti addunyaa gabroomsanii. Biyyoonni Afrikaa hedduun harka kolonii isaanii akkasuma kolonii jaraa jala turte Ameerikaanii. Yeroo Afrikaa guyyaa achi ammoo halkanii biyya aduu wal faallaa dhiitu Afrikaaf Ameerikaanii. Al tokkotti kolonii British jala gallaani. Kanaaf aduun hin dhiitu jedhama on the British colony. Walumaa gala seenaa addunyaa kana laallaanii. Sirna Nabi Muhammadiin wal bira madaallaanii hin jiru mirgi dhala namaaf isaan nurra laatanii. Eenyu akka fide agartarree lubbuu miliyeenaanii mee dhugama dubbadhaa eenyu shororkeessaanii eenyu hayyuun siyaasaa biyya bulcha obsaanii. Seenaa turii maal qabnaa maaliif nu xureessanii maal balleessee muslimaa lafarraa balleessanii akka guutuu addunyaatti har'a karoorri isaanii lafarraa nu balleessuudha tasuma sanyiidhaanii 2.2 biliyoona waygeenna ree baay'innaani 1/3 addunyaa kanaa tarra islaamni. Addunyaa bareedduu tana diiganii tam ijaaruu deemanii ummata addunyaa dursee kaleessa qaroomaanii. Subjectii makamiinuu osoo nuun dorgomanii jarri kun nu hinjifachuu miti dirreen isaan oolaniif dirreen nu oolle addaan fageenyi akka guyyaa halkanii. Jiraatu gaduu bayaa duugadiin bayanii qabaannu seenaa badaa mee nutti tasaa fidanii jarri nu haqa beekaatuma argaa didanii akka gaaritti beeku haqa ta'uu islaamni ragaa.